بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا جالتمتوتا بوليون كينيا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون سينا اللي رجيني جرة إجان اللي أجرّي جرة وان تكا هن دجهين وان تكا جرّة خينيا هن دجهي وان تكا إجا خينيا هن أرجين ويار أنتنا في يمن مقالة سنة خيستي نما هدامي من هدا خيسا جيرو إرتي قوشي سوخا نيسان سرّا وتمون والله وان هدو قرانا من ياتاتي وان هدو نما قباتي بي يمن بي جاللا بي بقاتا خيسو ميسيتو بي بقاتا نياتشفتو بي مسكينة خبجو biyya beelawaan keessatti beela ba'u biyya rakkataan keessatti rakkoo ba'u kan garrillee kan dhageenyallee garuu har'a faallaasanii baqataa oromoodha baqataa mana hidhaa keessa jiru irratti gochi akkasii sun raawwatamuun waan takkaa gurra keenyallee hin dhagahin ija teenyallee hin argine jechuudha kuni gocha bada gocha garajabummaa mootummaan Itoophiyaadhaa agarsiisaa jiru keessa tokko ummata keenya kan mana hidhaa Yaman keessatti cinqamaa jiru kan sa'aa 24 achi keessaa wawwaachaa jiru ummata keenya kan mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiru kan achi keessatti sa'aa 24 iyyaa ture ji'a meeqa achi keessatti rakkachaa ture kan gama waggaa mana hidhaa san keessatti rakkachaa ture kan fuulli isaanii basaa ture kan gogaan isaanii jijjiiramaa ture kan nyaata dhabanii dhukkuba meeqan achi keessatti saaxilamaa turan gocha kana hunda mootummaan Itoophiyaa mootummaan nama nyaataa ilmoo mililik gantuun ilmi gartee immiyyeedha paarlaamaa bakka silaa ummata bakka bu'an jaan irra taa'ee kursii gubbaa taa'ee baqataa mana hidhaa keessa jiru Itoophiyaa tahuu maalitti beeynaa jee dubbate jechuudha jecha inni achi dubbate santu ar'aan tana guyyaa kan akka ummanni kun dhumu taasise mana hidhaa keessatti ummanni sun akka rakkatu kan taasise waakkannoo inni gartee paarlaamaa gubbaa taa'ee waakkate sana yaa saba keenya namicha farrisaa kana namicha gantuu kana hundi keessan gocha isaa kan argaa jirtan jechuudha biyyi takka mootummaa kabajaa qabu mootummaa ummata isaa jaalatu mootummaa ummata isaatiif nahu mootummaa ummata isaatiif quuqamu biyyiti takkalleen ummata isaa tuquu miti qabdee hiitee cinquu miti nyaataan adabuu miti mana hidhaa keessa baatii meeqa tursiisuu miti ijaan akkatti mil'attee hin laaltu mootummaa ummata isaatiif yaadu biyyi takka mirga ittiin tuquudhaa hin qabdu jechuudha mootummaa ummata isaa ganu mootummaa gantu kan garaadha warra garaa bulu malee warra aangoo bololu malee warra sani kan addunyaa tanarratti illee ummanni isaadhaa cinqamaa jiru kanaaf mana maaliif jaaran jennaani bokkaa tureefoo dabreef osoo hin taane rooba dabreef osoo hin taane rooba dhufuufi mana ijaaranii jira gochi har'aan tana Abiy Ahmad lammii isaa irratti raawwachaa jiru kun saba Oromoo irratti raawwachaa jiru ummata cunqurfamaa irratti raawwachaa jiru kun nu laalessuu qabaa nutti dhagahamuu qabaa dirqama keenya bahuu qabna ummata keenya hattaa waan biraa yoo dadhabdan hiriyaa kan kee kan biyya jiru haadha fi abbaa kan kee obboleewwan kan kee ollaa kan kee hiriyoottan kan kee kan wajjin nyaattee guddattee wajjin as geesse gocha namichi kun dalagaa jiru kana hubachiisuu danda'uu qabdati kun dirqama sirra jiru gocha Abiy Ahmad dalagaa jiru obboleessa kan kee kan biyyaa bahee biyya ambatti rakkachaa jiru obboleettii tantee tan biyyaa baatee biyya ambatti rakkachaa jiru ar'a
kan biyya ambaa keessatti rakkachaa jiru kan biyya ambaa keessatti lubbuu isaa dhabaa jiru kan mana hidhaa keessatti cinqamaa jiru obboleessa akka kan keetiiti mataa kan keeti ati mataa kan keetiif yoo mana hidhaa keessa rakkatte yoo boombii sitti darbamtee lubbuu tantee dhabde yoo nyaata malee jiraatte yoo rakkoon adda addaa sirra geesse yoo miidhaan qaamaa sirra geesse ni jaalatta lubbuu tanteetiif ni jaalatta lubbuu keetiif yoo hin jaalanne taate obboleewwan keeti warri achitti akkas ta'aa jiru sun si lubbuu tanteeti warri achitti akkas ta'aa jiru sun kanaaf ammarraa hundi keessanu namticha budaa namticha naasuu hin qabne namicha dhiiga namaa hin qabne namicha naasuu saba ofiitiif hin qabne namicha maalummaa ilma namaa hin beekne kan waraana keessa guddatee waraana keessa dhalatee waraana keessa guddate kan kaayyoon isaadhaa akkamitti aangoo qabadhee aangoodha turaa malee namummaan isatti hin dhagaamne kana obboleessa kee kan biyya jiru rakkoo jiru hubachiise obboleettii tantee tan biyya jirtu rakkoo tantee hubachiise haadha fi abbaa kan kee kan biyya jiru rakkoo tantee hubachiise ollaa kan kee firoottan kan kee kan biyya jiru rakkoo tantee hubachiise akka mataa kan kee mana hidhaa keessatti cinqamaa jirtutti uf laale akka lubbuun tantee har'aan tana baatetti uf laale rakkoon tun akka waan sirra geessetti uf laale rakkoon kun narra geessee jirti obboleessa kiyya dhagaye obboleettii tiyya dhagaye hiriyoottan kiyya naa dhagaha rakkoo tanaan narra gahe rakkoo tana sababa itti gaafatamummaa dhabu sababa mootummaa bakka nu bu'u dhabu sababa imbaasiin biyya ambaa keessa jiru imbaasii kijibdu imbaasii hattu imbaasii nafxanyaadha tan naasuu namaaf hin qabne tan rakkoo saba ofiitiif hin dhaabbanne tan maalummaa lammii ofiidhaa hin beekne sababa kanaaf rakkoon tun nurra gahaa jirti iddoo hundatti sabni oromoo warnummaa maqaa Itoophiyaatiin yaama hundi kabajaan qabdu namummaan qabdu safuu namni safuu ishillee eeguuf hin jiru dhiitamaa kabalamaa xiqqeeffamaa ummata gartee saba hin qabne ummata lammii hin qabne siin jechaa jiraatta jechuudha kanaaf ammarraa hundi keessan ejjennoo mataa keessanii fudhachuu qabdan hanga dur qalbiin teessa yoo duraan qalbiin tantee namticha kana jala si jiraattes ar'arraa eegaltee namticha kana harka kan kee jalaa guurachuun dirqama keeti yaa hojjetaa mootummaa dhaggeeffadhotis kan maallaqaa bitamtu kan garaa kan kee malee lammii teetiif ganda kan keetiif ollaa keetiif hin taane kan qonqoo tantee malee nama tokkoof hin taane dhagaye wanni arra sirra gee kun warri ar'aan tana rakkoon arra geessuun mataa keetirra geesse obboleessa keetirra geesse warra kan keetirra geesse kanaaf hundi keessanuu ummanni ar'aan tana wareegame kun du'aa miti wareegama malee namni biyya ofii irraa baqate biyya ambaa keessatti lubbuu isaa dhabe kun du'aa miti wareegama kanaaf ummanni kun dhiigni isaanii kafalamuu qaba arra akkasitti dhumanii hafuun xiqqeenya ummata oromooti biyyi sun itti gaafatamummaa fudhachuu qabdi biyyi yaman sun itti gaafatamummaa ummata sanii fudhachuun dirqama mootummaan biyya sanii itti gaafatama ummata sanii fudhachuu dirqama qaba kanammoo gochuudhaaf yoo mootummaa uf dandahaa qabaanne qofa mootummaa saba keenyaaf quuqamu yoo qabaanne qofa mootummaa mataa keenyaa yoo ijaarranne qofa dhagayi mootummaa abiyyi mootummaa jettee yoo eeggatte nama mililik eeggate mootummaa abiyyi mootummaa gartee faayidaa qabeessa yoo ta'e eeggate nama gartee Haile Sillaasee eeggate nama harka muraa fi harma muraa ni beektanii miti harka muraa fi harma muraa calii calanqoo ni beektan nama san eeggate sininja nama san eeggate takkaa hin agarre wayyaaneen silaa akkatti balaaleffatamu tun wayyaaneen ummata keenya mana hidhaa keessatti hiraarsaa turte sun mallas waan jee dhageessanii mallas waan jee ummanni kiyya miikkaadhaan bayaniiti borsaadhaan galanii je takkaa gaafa mallas biyya bulchu takkaa gaafa Haile Maariyaam biyya bulchu namni guyyaa 15 ol mana hidhaa keessatti hidhamee hin beeku jarra keenya namoota siyaasaadhaa biyya keessa qabee mana hidhatti hiraarse malee lammii isaa tan biyyaa baate takkaa mana hidhaa keessatti hin hiraarsin takkaa mana hidhaa keessatti beelanii hin beekan takkaa mana hidhaa keessatti cunqurfamanii hin beekan guyyaa 15 mana hidhaa Suudi Arabiyaa guyyaa 15 yoo hidhamte san booda baatee jirta galtee dirree xiyyaara jirta ni beekne jechuudha arra immoo nama lammii ofii gane nama saba ofii gane nama biyya ofii gane nama ummata ofii ummata nan bulcha jee deemu gane
ar'a mootummaa jettanii yoo gurra kannitaniif wallahi xiqqaatan tuffataman gadi galoon namaadha isin jechuudha. Kanaaf hundi keessan maatii keessan irraa eegaltanii namuu ollaa keessan dammassa. Namni hundi ollaa ofiidhaa dammassuu qaba. Guyyaa har'aan tanaa irraa eegale mootummaa kijibaa kana namuu harka jalaa guurachuun dirqama isaati. Tanuma dhaamsi koo galatooma.